Rabii'al Awwal gaafa tokko jedhu guyyaa Wiixataa Abdallah ibn Urayqid gaafa kaan Ibnu Fuhiiraa gaala lamaan gaara Thawrii jalaan karaa Baxhaa'a Qureeyshi jedhamu har'allee akkas jedhamuun beekamu Baxhaa Qureeyshi karaa saniin dabran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akka warri seenaa jedhutti gaafa guyyaa jalqabaa kiiloomeetirii 80 deeman. Waan barbaadamaa jiraniif irra hedduu guyyaa hin deeman turan Rasuulli sallallahu alaihi wasallam gaafa hijiraaf bahan san. Yeroo haajaadhaaf waa bitachuuf jedhan yeroo tokko tokko guyyaa keessa qaxxaamuru malee irra baay'inaan adeemsi isaanii halkan ture. Haga halkan walakkaa deemanii yeroo bariin gara subhii achi dhihaatu boqotan. Salawaatu Rabbii wa salaamuhu alayhi. Makka irraa bahanii kiiloomeetirii 380 deemanii salaata zuhurii salaata duhaa وصل صلى الله عليه وسلم إلى ديار عمرو بن عوف ganda عمرو بن عوف galan مدينة daangaa isii walakkaa isiin seene Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Guyyaa Isniinaa gaafachi gahan yookiin Wiixata Isniina irraa qabee haga Khamiisaa Rasuulli sallallahu alaihi wasallam achi turanii Jum'aa ganama ganda Bani Amr bin Awf irraa gara diyaara Banii Najjaar Madiinata al-Munawwaraa bakka har'a masjidni isaanii jiru salawaatu Rabbii wasalaamuhu alaihi achi gadi bu'an. Gaala fudhatanii Alqaswaa'ata jedhamtu geejjiba Nabi Muhammad tan taate Makkarraa baattee Nabi Muhammadiin achiin geesse. Osoo deeman salaanni Jum'aa osoo hin gahiin gandi Banii Saalim bin Amrii Nabi Muhammadiin sallallahu alaihi wasallam karatti qabanii, halumma ilaynaa yaa Rasuulallah, halumma ilaynaa, gama keenya gori, nutu si tiksa, qabeenya illee qabna, yaa Nabiyyii Rabbii nurra qubadhu jedhaniin. Namuu dura goree mana kiyya goraa yaa Rasuula Rabbii, anatu jiruu tiyya guutuu isinii kennee isin tiksa. Kunoo ol seenaa laalaa, oddoo tiyya keessa bishaantu jira. Masnoo bareeda jira yaa Rasuulallah. Nabi Muhammad immoo sallallahu alaihi wasallam gaala irra jiran kanarraa haasayaa, baarakallahu lakum, Rabbi barakaa isinii haa godhu. Da'uuhaa fa innahaa ma'muuratun. Gaalli tuni ajaja Rabbii qabdii haga bakki isiin ciiftuu deemna. Nu jalaa goraa jedhan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wayta ganda Bani Najjaar Almadiinata Almunawwaraa galan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bakki gaalli isaanii ciifte iddoo minbarri isaanii har'a haga har'aatti jiru. Iddoo minbara sanii ciifte gaalli Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akka Imaamu Ahmad Musnada keessatti galmeessanitti Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam gaafa biyyi Madiinaa isaan simattu ummata Ansaaraa walitti qabanii hixaa buusan. Nabi Muhammad mana eenyuutitti galee achi qubadha irratti. Waan isin ajaa'ibu badhaasa ilaahii kennaa Rabbii guddichaa tan taate hixaan sahaabticha ulfina Nabi Muhammad irraa argate salawaatu Rabbii wasalaamuhu alayhi Abuu Ayyuub al-Ansaarii kan jedhamu irra buute hixaan. Abuu Ayyuub radiyallahu anhu wa ardaah Zayd ibn Khalid ibn Kulayb radiyallahu anhu wa ardaah sahaabiyun jaliil sahaabaa guddicha min as-saabiqiina al-awwaliin warra jalqabaa gaafa Nabi Muhammad risaalaa fudhatanii addunyaa gabbahan Nabi Muhammadiin simatirraayi. Wa huwa min al-ansaar ummata Nabi Muhammadiin jaalatan ka Nabi Muhammadillee jaalatan ummata ansaara irraayi. Abu Ayyuub takkaa Nabi Muhammadiin jala hafee hin beeku. Haga gaafa isaan duniyaa gubbaa jiran waraana tokko Nabi Muhammad irraa hafee hin beeku. Gaafa tahta shajaraa gaafa Hudaybiyyaallee gaafa Nabi Muhammad sahaabota 1400 yookiin 1500 muka jala taa'anii harka isaanii qabatan. Gaafa sanillee Abu Ayyuub al-Ansaariin Zayd ibn Khalid ka jedhamu maqaan isaa guutuun Nabi Muhammadii warra harkaan qabate warra Nabi Muhammad walladhii nafsu Muhammadin biyadihi lan yalija ahadun innaara baaya'anii tahta shajara namni gaaf san muka jalatti harka kiyya qabatee waadaa naa gale tokkochi ibidda jahannam hin seenu Rabbii lubbuu tiyya harka isaa jirtuun kakadhaa jedhan. Abuu Ayyuub al-Ansaariin ulfinaa fi kabajarraa ummata san keessa jira. Radiyallahu anhu wa ardaa. Keessummaan guddicha addunyaa kanaa mana gamoo lama qabu jalaa fi gubbaa mana dhakaa gurraacha Madiinaa irraa ijaarame ka jalaa fi gubbaa qabu mana sanitti hixaan bahe akka achi qubatu sayyidni awwalii aakhir sayyidu dunyaa wal aakhiraa rasuuli rabbii akka achi qubatan rabbi hixaa baase Abu Ayyub al-Ansaarii. Kennaa rabbiiti dhaalika fadlullaahi yu'tiihi man yashaa. Kuni kennaa rabbii abbaa fedhe dhangalaasu. Halkan seenaa keenya keessatti maal ta'e Abu Ayyub al-Ansaariin halkan seenaa qaba. Uffata Nabi Muhammadii fi meeshaa isaanii fudhatee akka waan warqii wahii baadhateetti utaalee hargufamaa hollataa gammadaa seeqataa Nabi Muhammadiin dura bu'ee meeshaa isaanii qubsiisee deemaa dhufan caalaan ilma namaa Nabi Muhammad sayyidu waladi Aadam dakhala daara Abi Ayyuub al-Ansaarii mana Ayyuub al-Ansaarii seena Nabi Muhammad yeroon kun salaata asrii booda warri Ansaaraa ka akka Sa'ad ibn Ubaadaa fa'a Nabi Muhammad dhufanii achi teessisanii salaama irratti qara'anii Nabi Muhammadiin simatan. Madiinaan gaafa san ifte kamaa qaala khaadimu rasuulillaahi sallallahu alayhi wasallam Anas ibn Maalik. Anas ibn Maalik akki jedhu gaafa Nabi Muhammad Madiinaa galan adaa'a minhaa kullu shay wanni hundi in ife jedhe. Wanti Madiinaa jedhame guututti ife jedhe Anas ibn Maalik. Gaafa san Nabi Muhammad asraa booda mana Abu Ayyuub al-Ansaarii wayta galan salawaatu Rabbii wasalaamuhu alayhi jala qubatan jalqabaaf. Abu Ayyuub dhufee yaa Rasuula Rabbii keessummaa teessaniifillee ulfina keessaniifillee yoo gubbaa qubattan wayyaa nuttillee akkastu nuu tola gara gubbaa ol bayaa jennaan laa yaa Abu Ayyuub jedhan Rasuulli yaa Abaa Ayyuub jala kana qubachuu nu wayyaa keessummatu dhufee amma amma nu dubbisa namnillee ol bahee gad bu'uu rakkataa jaluma kana nu wayya yaa Abu Ayyuub jedhaniin Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Isaan akkas jennaan ajaja isaanii fedha isaanii hin daangessinu hin cabsinu jenneetumaan Nabi Muhammadin jala dhiifne anaa fi jaartiin tiyya jedhe gubbarra ol baane jedhe gamoo. Manni gubbaan isaa jidduun biyyeedha. Akka har'a fooqii yookiin gamoo bifa addaatiin ijaaramee tolfame kanaa miti. Nabi Muhammad jala bulan. Osoo rafnu jedhe halkan tokko. Irriba keessaa rifannoota onnee kana na qabee rifadhee utaale jedhe irriba keessaa. Jaartii tiyyalle dhahee kaase jedhe. Maali jettee isin na gaafattu? Salphanneemi. Mataa Nabi Muhammad gubbaa rafaa jirra, mataa Nabi Muhammad gubbaa deemaa jirra jedheen halkan kana. Achumaan firaasha xiqqoo qabnu fudhannee daangaa bakka Rasuula Rabbii jiran sanirraa hunda jalatti achi maxxansinee dhaaba manaa jalatti firaasha rafnee akka cinqatitti akkamitti wahyii fi Nabi Muhammadin jidduu deemna akkamitti mataa sayyida waladi Aadam mataa Nabi Muhammad gubbaa deemna jedhee hirribaa kaa'ee rifatee Aba Ayyuub al-Ansaariin akka hin taaneen lafti isaa bariitee ganama Nabi Muhammadiin bira dhufee yaa Rasuula Rabbii kufnee salphanne akkamitti mataa keessan gubbaa deemna dhugaadha mataa Nabi Muhammad mataa waa hunda caalu dhuguma namatti ulfaata salawaatu Rabbii wasalaamuhu alayhi yaa Rasuula Rabbii ida cinqatti bullee ol bayaa jedheen hin didan har'allee Rasuuli Rabbii wanni Rasuuli didanii fi namoota hedduu dhufee dubbisa gubbaa kan ol bahee gad deebi'uun isaanillee ummatallee cinqaaf. Abu Ayyub al-Ansaariin halkan seenaa lammaffaa qaba ammallee. Halkan tokko jaartiin tiyya osoo gamoo gubbaa irra waa dalagdu akka tasaa qalqalloon yookiin immoo okkoteen bishaan itti waraaban jalaa kufee cabe jedhe. Bishaan achi keessaa dhangala'e gadi yaa'e jedhe gadi gara balbalaa. Balbala gubbaatti wayita gad yaa'u fooqii jalaatti gadi bu'a. Bakka Rasuulli Rabbi jiran san bishaan gubbara gad yaa'u. Lafti sun halkan akkaan qorru jedhe. Madiinaan akkuma isin beektan karaa Shaamirra jirti. Yeroo oowwitullee oowwi isii daangaa guddaa daangaa hin qabu. Wayita qabbanooftullee qabban isii nama nama qaba. Qaxiifaa yookiin uffata xiqqoo takka qabna jedhe ta biyya Yamanii hojjetamtu akka uffata qorraa yookiin birdilibsi keedhan kana. Takkittii san malee ta biraan qabnu lafti qorra jennaan waan biraati. Bishaan gayyaa'e kun Nabi Muhammad irra gadi jiga jennee uffata takkittii qabnu ta halkan qorraa san Ta waan uffannu ta biraa hin qabne san fuutee jaartiin tiyya isa saniin dhoqqee san bishaan san guutuu qulqulleessinee achi darbinee ofumaa qullaa rafne jedhe. Halkan san osoo waa tokko hin uffatin osoo qorra nu rafne. Halkan seenaa, halkan wareegamaa, halkan taarikaati. Lafti bariinaan waan eda mudannee Nabi Muhammaditti himne jedhe Abuu Ayyuub. Yaa Rasuula Rabbii eda mudannoon akkasii nu mudattee rakkanneeti. Amma osumaa nu dayyamtanii gara gubbaa ol baatanii jennaan Rasuulillee rakkina keenya arganii ol bayan jedhe riwaayaa Imaamu Muslim keessatti. Abuu Ayyuub Al-Ansaariin nyaachisuun, obaasuun, uffata Nabi Muhammad miicuudhaan keessummummaa seena qabeessa eenyu argatee hin beekne argachuudhaan Nabi Muhammadii wajji waggaa baatii 7 ture. Akkuma riwaayaa garii keessatti dubbatamu gabaasa garii yeroo Nabi Muhammadii nyaata dalaynee erginu nyaanni Nabi Muhammad irraa nyaatanii hambisan wayta nutti ol deebi'u bakka qubbiin isaanii sallallahu alaihi wasallam tuttuqe gaafadheetiin bakka san funaanee nyaadha jedhe. Bakka qubbiin isaanii sallallahu alaihi wasallam tuttuqe san xalaban libarakatihi salawaatu rabbihi salawaatu rabbii wasalaamuhu alaihi bakka qubbiin isaanii san barakaa isaanii san barbaacha bakka san funaanee nyaadha jedhe. Maatiin keenya hundi. Halkan tokko qullubbiidhaan nyaata dalagnee qullubbii shunkurtii adii Nabi Muhammadii gadi ergine jedhe. Nabi Muhammad nyaanni bira turee takkaa ijoolleen fuutee wayita fiddu lafti halkanii wayita ifaatti qabnee laallu nyaanni hin tuqamne jedhe. Achumaa rifadhee fiigee Rasuula Rabbii bira dhufe. Bi'abii anta wa ummi yaa Rasuulallah. Maaluma ta'e haadhaaf abbaan kiyya fura kee haa ta'ani. Maaltu mudate nyaata maan nyaatinaa jennaan inni cindamaa shamamtu haadhihi shajara biqiltuu shunkurtii adii qullubbii tana hafuurri isii akkuma fooliin isii nadhaheen jibbe jedhan nyaata. Maa yaa Rasuulallah qullubbiin haraama moo maali jedhee Rasuula Rabbiiti. Laa qullubbiin haraamaa miti. Ani nama malaa'ikaa wajjin haasahu. Malaa'ikaan hafuura qullubbiin jaalattu jedhan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Achumaa nyaata san fuudhee anillee har'a booda qullubbii nyaadhu jedhe. Qullubbii jaaladhu sababa Nabi Muhammad jibbaniif jibbeedhe. Qullubbii jibbuun amala Nabi Muhammadi. Har'a namni qullubbii nyaatu jaalatu Nabi Muhammadiin faallessa jechuu miti. Kuni kamaa qaala warri fuqahaa'a dubbatan af'aalu nabiyyi sab'atun hojiiwwan rasuulli Rabbii dalagan torbaa torban keessaa tokko waan amala isaanii qofatti rarra'u jira. Rasuulli aanani jaalatan, damman dhugan, habhaban nyaatan, dubbaa'a yookiin baaqulallee ni jaalatan kamaa rawaahu Anas ibnu Maalik. Namni har'a nyaatota amma maqaa isaa tarreessine kana jibbe rasuula Rabbii faallesse hin jedhamu. Kun amala rasuula Rabbiiti malee karaa isaaniitii miti. Akka amala isaaniitti garuu Nabi Muhammadiin jaalatuuf waan isaan jaalatan yoo jaalatte ajrii itti argatta. Yoo dhiifte immoo wanni irraa si gaafatu yookiin sunnaa rasuula Rabbii faallessite jedhame tokko hin jiru. Abuu Ayyuub al-Ansaariin sababa rasuula Rabbii jaallatuuf qullubbii Nabi Muhammad nyaata qullubbii qabu nyaadhu jennaan gaafsan irraa jibbe jedhe. Abuu Ayyuub al-Ansaariin ulfaataa namaa kabajamaa abbaa seenaa dilbii sahabaan hundi kabaja guddaa isaa qaban. Baatii 7 Nabi Muhammadii wajji haga manni Sawdaa bintu Zam'aa ijaaramee Nabi Muhammad achi keessaa gara mana mana Sawdaatitti galanitti Nabi Muhammadiin achitti kaddamaa ture. Kabajaa fi ulfina inni qaburraa gaafa inni imala guddaa deemee Madiinaa Nabi Muhammad irraa biyya Basraa dhaqu Abdullah ibn Abbaas Abu Ayyuub al-Ansaaritu Madiinarraa ka'ee dhufaa jiraa dhageenyaan mana guutuu farrashee tolchee bareechee akka ati Nabi Muhammadiin simatte si simanna jedhe. Abdullah ibn Abbaas. Lola tokko erga Rasuulli Rabbii duniyarraa deemanillee hin hafne Abu Ayyuub kullii sahaabaa wajji lola deemaa ture. Gaafa taatee ajandaa dhimma maqaa xureessii Aa'isha irra gaggeeffame keessaallee warri gaafa san ejjannoo qulqulluudhaan keessaa bahee Rabbiin aayata keessatti itti akeeke qulqullummaa isaa Abuu Ayyuub Al-Ansaarii ture. Zayd ibn Khaalid radiyallahu anhu wa ardaa. Gadaa bulchiinsi Mu'aawiyaa harkatti gale keessaa Yaziid ibn Mu'aawiyaa waraana guddicha biyya Istanbuul yookiin Qusxanxiiniyyaa gaggeessuuf socho'e keessa Abuu Ayyuub Al-Ansaariin umrii manguddummaatiin Madiinaa Nabi Muhammad irraa bahee Gara Qusxanxiiniyyaa yookiin har'a magaalaa Istanbul jedhamtu qajeele biyya san banuudhaaf. Akkuma achi gaheen manni Qusxanxiiniyyaa jogolli isaanii humni waraana isaanii guddaa waan tureef jogola san cabsuu hin dandeenye sahaabaan. Akkuma achi gaheen akhadahul marad dhibeen achitti isa qabate Abuu Ayyub al-Ansaarii Istanbul yookiin Turkiyaa waytaa ruuhiin keessaa bahuuf sakaraa seene yoo ka'an dabru ta'e fuudhaatiin yoo dandeessan bakka loluu deemnu san keessatti na awwaalaa yookiin yoo sun jarri isin didanillee haxirii yookiin jogola Qusxanxiiniyaa yookiin Istanbul jala sanitti na awwaalaa jedhe. Wayta Abuu Ayyub al-Ansaariin dhukkubsatee shahiidummaa barbaacha biyyarraa bahe kamaa qaala Rasuulullaahi sallallahu aleyhi wasallam Man tamanna shahaada namni shahiidummaa hawwa jedhan dharra'e guyyaa tokko anumatu shahiidummaan duniyarraa gala jedhee namni osoo dharra'u osoo hawwu duniyarraa dabre homa fedhenillee du'u Rabbiin mindaa nama jihaada keessa du'e isaa kenna walaw maata calaa firaashe osoo firaasha irra rafan irrattillee ka du'u ta'e dirree waraanaa osoo hin taane firaasha riba irrattillee ka du'u ta'e Homa namni dirree waraanaatii fudhatu san Rabbi isaa kenna jedhan. Abuu Ayyuub Al-Ansaariin Zayd ibn Khaalid ibn Kulayb Qusxanxiiniyyaa Istanbuul bakka har'a jennuun achitti awwaalame. Madiinatti Nabi Muhammadiin simatee baatii 7 Nabi Muhammadiin qariyaa fudhate. Garuu jasanni isaa bakka sahaabaan itti hin awwaalamiin miila fageeffatee kiilomeetirii kuma hedduu Madiinaa Nabi Muhammad irraa har'a Istanbuul achi jira. Radiyallahu anhu wa ardaa.